Most welcome. Hayyee obboleettii tiyya, itti fufuu dandeessa. Maqaa, dalagaa keetii fi gaafii teenaa dhiyeessi. My name is Rose and I work for Qatar. Maqaan kiyya Roozii ja'amaa, dalagaan tiyya iddoo xiyyaaraa biyya Kwaatar keessa jirtu keessatti. I've heard you talk Gaafiin tiyya ammoo waa'ee amantiitiin hedduu yeroo haasoftu nin dhagaa. Ani ammoo kan haasa'u waa'ee amantii tokkoo qofaa, waa'ee kiristaanaarraahi. Sababniinis kan hin beeku isa waan ta'eef. as religious. Iyyasuus hoggana amantiitii ati jiruun dhaga'ee ture. Akka ilaalcha kiyyatti ammoo Iyyasuus amantii takkallee as taa'uu takkaahuu amantii takkallee bakka bu'ee hin dhufne je'eetiin yaada. Kan biyya tana dhufeef mootummaa gooftaadhaa beeksisuudhaaf qofa je'eetiin yaada. Gaafiin lammadaa tiyya ammoo amantii kamiitu gooftaadha? Walumaan naaf ibsite je'eetiin yaada. Hoggaan gaafii lammadaa tana si gaafadhu, sababni inni itti si gaafadheef ani Iyyasuus gooftaa kiyyaa kan na baraaru, kan na fayyisu je'eetiin yaada. Amantii takkallee hin beeksifne. Kan beeksisee mootummaa waaqaa rabbii yookaan gooftaa qofa. Gama biraatiin ammoo humna waaqa tokkichaatiin biyya bulchuuf yaada ture. Sirna kanaan bulchuu barbaade ture. His word, like with heavenly power. There's a lot of controversy. Waldhabbii hedduutu jira. Gaafiin kiyya sadaffaa ammoo Obboleettii tiyya, gaafii takka dhiyeessi. Gaafii lama dhiyeessite silaa hooyi. Gizeen gaafii tana siif ibsee booda gaafii taan itti aansita. Hayyee, tole. The sister has two questions. Obboleettiin tiyya gaafii lama dhiyeessitee naaf hordoftuu amantii kiristaanaatiin naaf fakkaatti. Iyyasuus hoogganaa amantiitii yookiin ammoo dura bu'aa amantiitii jettee jirta anaan jette. Ani guyyaa takka illee akkana je'ee hin beeku. Rahmataa fi nageenya Rabbii isarratti haa jiraatu, hoggu takka isaan akkana je'ee hin beeku an. Garuu immoo kaniin an je'ee Iyyasuus ergamaa Rabbiitiin je'een. Ergamaa Rabbiitii fi hoogganaa amantiitii jecha jedhu kana jidduu bal'ina hedduutu jira. Gaabbii guddaatu jira. Ergamaan Rabbii haalaan irra guddaa. Guyyaa har'aa tana keessatti hoggantoota amantii hedduutu jira biyya tana keessatti. Inni ammoo Yesuus yookiin Iisaan ergamaa Rabbiiti. Ati gaafii kee keessatti inni gooftaa fi fayyisaa baraaraa kee ta'uu dubbattee ture. Dura waan takka akkaan sii himu naaf hayyame, obboleettii ta'u. Amantiin Yesuusitti amanuun dirqama goote kan kiristaanummaaf keessatti hin qabne Islaama qofa. Muslimni fadheewu yoo Iisaa yookiin Yesuusittiin amanne Islaama miti. Yesuus Kiristoos ergamoota Rabbiin erge gudguddoo keessaa takka akka ta'e ni amanna. Kiristoos jechuun kan torgomame Masiix jechuu ni amanna. Abbaan maleetti mucizaa yookiin hayyama Rabbiitiin akka uumames ni amanna. Qabxiilee garii kan hordoftoonni amantii kiristaanaa baranaa ittiin amannettuu ni amanna. Hayyama Rabbiitiin warroottan du'eef lubbuu isaanii deebisuudhattis ni amanna. Hayyama Rabbiitiin warroottan ijji isaanii bal'aa ija isaanii deebisutti ni amanna. Musliimotaa fi kiristaanonni karaan isaanii takka fakkaata. Takka ja'a namni gariitis. Eessatti adda baha garummoo jechuun warra gaafataniitu jira. Akkaataan itti adda bahu yookiin garaagarummaan isaa, hordoftoonni amantii kiristaanaa isii dabalatee jechuu, akka gaafii isiitirraa hubannee Yesuus Kiristoos mootummaa takkaa'uu waaqummaa isaa labsee jira ja'aniitti amanan. Gariin ammoo Yesuus Kiristoos akka waaqa ta'ettuutti amanan. Si haa yaadachiisu, obboleettii ta'u, ani amantiilee hedduu takkaan barachaa jira. Baradhellee Matsaaf Quddusillee dubbiseetiin jira guutumatti jechuu. Kitaaba kana keessatti illee kitaaba guutuu keessaa bakka takka jecha clear ta'e kasilaa Yesuus an gooftaadha jedhee takkaa'uu an gooftaadha natti amanaa jecha jedhu takka barbaadeetiin dhabe. Numaa'uu hin jiru. Obboleettii ta'u, kitaaba keessan keessaa, Matsaaf Quddisii keessaa bakka takka bakka silaa jecha clearly ta'e kasilaa an gooftaadha natti amanaa jee Yesuus jecha takka arra hunnoo bakkuma tanatti amantii kiristaanaa fudhachuudhaaf an qophiidha. Hoggaan akkanas hin jedhu musliimoota bakka bu'eeti miti. Lubbuu tiyya bakka bu'eeti. Jecha clearly ta'e jecha takka illee achi keessa hin jiru. Gaafii ta'u sirriitti dhageeffadhu. Dorgommiin siif dhiyeessee kana. Yesus Kiristoos afaan isaatiin an gooftaadhaa natti amanaa, na hordofaa, an waaqa keessanii jecha jiru achi keessaa yoo naaf baas ta'een sin jechuu jira. Asumattiin amanaan sin jechuu jira. Garummoo hin jiru. Hayyee obboleettii, itti fufi. Gaaf tanaaf deebiin qaba, gooftaa koo. Hayyee, naaf deebisi. The Bible says that in the beginning was the Word was God, and the Word was with God. Always the word. Gaafii kanaaf deebiin qaba, gooftaa koo. Hayyee. I have an answer to that. Gaafii kanaaf deebiin qaba, gooftaa koo. Kitaaba keenya Wangeela Yohaannis keessatti hoggaa duraa jechaatu ture, jechinis waaqa bira ture, jechinis waaqa ture, jechinis foon ta'ee jira. Wanni akka ati beektu barbaade amma Dhaabbu, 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 dhaabbu. Kuni yaamisa challenge kiyyaa inuman guutu. Ati jecha kana boqonnaa inni jirurraa hin himtee, an boqonnaa irraa gasseenee bakka inni jirurraa hin kitaaba keessaa siif baasa. Jechi amma jette kunis kitaaba wangeela keessa boqonnaa takka, barruu qorannoo takka yookiin ammoo anqatsii takkarra jira. Jecha jechinis foon ta'e jedhu sun immoo barruu qorannoo 11, 12, 13 fi 14 keessa jira. Naaf deebisi, jechinis waaqa ture kan jedhu kana kunoo maal jettan? Dur obboleettii, jechichi kun Yesuusitu dubbatee kan jettu yoo ta'e, deebiin kiyya akkasii mitiin sin ja'a. Ani reefu maal jeetiin challenge siif dhiyeesse? Jecha clearly ta'e, jecha gargaarsa hin feene, kitaaba guutuu keessaa bakka takkarraa yoo naa fidde jeetiin bar si hime ture. Jechi innummaan jedhu sun qubee diimtuun taa'uu qabdi. Kitaaba keessa nama sirritti qaree yoo taate, qubee diimtuu jechuun waan inni ta'e ni beekte. Qubee diimtuu jechuun kan Yesuus ifumaaf afaan isaatiin dubbate, jecha inni dubbate jechuudha. Jecha ati amma reefu naaf fidde kunis isa boqonnaa 1rraa hanga 13 kitaaba Yohaannis Wangeela keessa jiru san yoo ta'e, qubee diimtuu hin ja'amu san. Siif hin deebisa, abshir. Dura irratti challenge kiyya hin guunne. Dura jecha Yesuus afaan isaatiin dubbate ta'uu qaba. Ka amma naaf fidde kun ammoo jecha Yesuusii miti. Jecha kun nama Yahudaa irraa ta'e kan maqaan isaa Fiiloo jedhamurraahi. Akkasii miti? Inni sunuu ilaalchi silaa jecha kan itti je'e ilaalcha kanaa miti. Naatus siif ibsa. Akki silaatitti jette sirrii ta'uu baatullee, jecha takka takkattiin hiikee siif ibsa. Anyway, your quotation wasn't correct. Jechi kitaaba Yohaannis Wangeela boqonnaa 1 barruu qorannoo 1 keessa jiru akkana ja'a. Dura irratti jechaatu ture, jechinis gooftaa bira ture, jechinis gooftaa ture. Dura irratti jechaa ture, jechinis gooftaa bira ture, jechinis gooftaa ture. Boodarra jechinis foon ta'e ka ja'u. Jecha jechi gooftaa ture jedhu sanirratti ol taate, jecha gooftatti yoo jijjiirte jechuudha. Bakka dura jechaa ture jedhu sanirratti jecha san goofta jijjiirree, gooftaanis takkaa'uu waaqnis waaqa bira ture jecha jedhu kanaaf ammoo waaqa lama goone jechuudha, takkaa'uu gooftaa lama goone jechuudha. Lakkii, akkasii miti, lakkii. Haa fixadhu, gaafii gaafattee jirta. Tan gaafii gaafattee ati an deebiin sii kan jira. Egaan deebii fixadhee booda dubbachuu dandeessa ati. Karatti na dhaabuu hin dandeessu. Ati hoggaa na gaafatu guututtiin si dhageeffadhe, jidduutti wayin si seene. Ee yookiin a'aajii. Ani amma hoggaan deebii sii kannu maaliif na mursista? Maaliif jidduun na seenta? Deebii kiyyaa fixadhuuti san booda naan jetta waan feetu. Dura irratti challengeiin silaa sii dhiyeesse hin nyaanne, takkaahuu hin mohanne, jechi fiddees jecha Yesuus hin turre, tanaafuu challengeiin silaa waliin ittiin seenne kuftee jirta, takka ammoo kuf dabree jira jechuudha. Garummoo an gaafii tanaaf deebisiif haa kannu. Dhiifama, Dr. Zaakir, iddaa jecha kun jecha Yesuusii miti jechuu qabda ture. Akkas jettee jirtaa hin jenne. Nama haqaati miti. Hawaasaaf itti himi. Jechi fiddee kun jecha Yesuus akka hin taane. Dhugaan dubbadhe muniin kijibe. You don't know. See, you are quoting. Hin beeytu gartee? I'm a student of Ni dubbatta garuu hin beeytu. An barataa amantii wal bira qabuuti. Jechi fiddee kun jecha Yesuus akka hin taane nin beeka. Ta'ullee garuu deebisiif hin kanu. Jechi waaqa bira ture bakka jedhu sanitti yoonii fi bakka jechaa san waaqa buuste, waaqni waaqa bira ture ja'a. Hoggus waaqa lama ta'e jechuudha. Waaqa lama ture dubo deebiin mitiidha. Deebii sadaffaa itti sif haa ida'u. Original manuscript yookiin jecha san yoo dubbifte, jechi Egziyaabeer jedhu kun yeroo duraatiif kan hojii irratti oole. Dura irratti jechaatu ture, jechinis waaqa bira ture takkaa'u Egziyaabeer bira ture kan jedhu sun Hootiyoos jedhama. Hootiyoos jechuun afaan Giriikitti gooftaa jechuudha. Kan yeroo lammadaa irratti gooftaa yookiin Egziyaabeer jedhu sun ammoo Toontiyoos jechuudhaani. Hootiyoos jechuun gooftaa guddaa takkaa'u rabbii alamaati. Toontiyoos jechuun ammoo nama rabbiiti jechuudha. Garummoo akka carraa ta'ee ati hiikkaa irrattis shawwadanii jiran. Gara jecha originalaa, jecha dhugaa san deema. Kitaaba Yohaannis Wangeela keessa boqonnaa 1 barruu qorannoo 1 jechi silaa Egziyaabeer jedhu kan durarra jiru kan fayyadameen Hootiyoos jecha jedhuuniiti. Hootiyoos jechuun rabbi takkaa waaqa jechuudha. Egziyaabeeruma jechuudha. Kan lammadaa Egziyaabeera lammadaa sana ammoo Toontiyoos jechuun fayyadame. Toontiyoos jechuun ammoo nama rabbi jechuudha. Kanaafuu durarratti jechaatu ture, jechinis waaqa bira ture, jechinis waaqa ture kan jedhuuf nama rabbiitu bakka bu'aa jechuudha. Inni kunis ergamaa gooftaatii jechuudha. Obboleettii toosii galee. Naan galle. Ingiliffaan siif galamii? Mee maalirratti akkaan dogongoree naa himi. Mashaa'ikoota keetiin sii tarreessaa jira. Durarratti qubee diimtuun jecha barraa'u ta'uu qaba jechi silaa inni dubbate. Jecha qubee diimtuun barraa'e yoo naaf fidde ee, garuu immoo kun akkasii miti. Gara kitaabuma keessan kan afaan Giriikiin barraa'e deemi. Afaan Giriik ni beektaa, obboleettii too? Kitaabni keessan afaan Ingiliffaatiin bu'ee ture isa? Afaan Giriikiin bu'e. Afaan Giriikii fi Araamaayikiin bu'e. Kanaafuu jechi silaa originalaa takka ammoo jechi silaa dura bu'e kan dhugaa san Hootiyoos jechuudhaan bu'e. Hootiyoos jechuun waan ta'e ni beektaa? Gara mana keetii deemiti. Google godhi, search godhi. Hayyee gooftaa koo, hayyee gooftaa koo. Hootiyoos jechuun gooftaa guddaa takka ammoo waaqa tokkicha jechuudha. Toontiyoos jechuun ammoo nama rabbiiti takkaa'u nama waaqaati jechuudha. Jecha kana ammoo anilleen nin deeggar takkaa'u anilleen ittiin walii gala. Jecha kanatti ni amantaati? Hin amanu. Inni ergamaa irraa oli. Ergamaa qofaa miti. Gooftaa kiyyaan ergamaa jechuun arraba. Obboleettii too dhaabbu. Mirkaneeffachuudhaaf wanta kaa goonu, gooftaa koo. Qabxiin dura kaaftee sun dogongora. Dogongoruu isaa sanarratti yoo naa wajjin irra walii galte, gaafii sadaffaa irratti achi dabarta. Hin deeggaru. Kanaafuu jechi silaa ati jette jecha Yesuusii miti. Kanaafuu ati namootan jallisu jirtaa jechuudha. Dogongoree moo dhugaan dubbadhe? Kaniin hin beekne seeteetimi? Lakkii. An as sifattanuuf takkaa beekumsa kee fattanuuf miti kan hin dhufe, gooftaa koo. Gaafii beekumsaati miti, gaafii kitaaba keessa jiru. Kitaabni keessan kun kan waaqaati jechuudhatti ni amantamii? Ee, niin amana. Ani garuu jecha waaqaati takkaa'u kitaaba waaqaati jee hin amanu. Kitaabni keessan kun kan waaqaati jechuudhatti ni amantamii? An garuu kitaabuma keessan kanaa sirraan beekamii? Kitaaba kana beekuun waan biraati, ilaalchi silaa kitaaba kana deemuuf beekuun waan biraati. Gaafa dura Iyesuus dhufe sunu hooggantoota amantiirraa warra Iyesuusittiin amane takkaa'u Iyesuusuma kanaa'u hin qeeballe ni jiran ture. Maalummaa isaa hin beekne ture. Sababniinis inni if hin beeksisne takkaa if mul'isne ture. Dhokatee ture jechuudha. Sii himee bar, kitaaba keessan keessa jecha ifa tahe silaa ka inni ifiin an rabbiidha je'ee afaan isaatiin dubbate yoo jiraate, an kiristiyaana niin tahaa, kiristinnaan hin fudhadhaan sin je'e bar. Challenge laafaan si gaafadha. Gaafi takkas gaafadhu Kitaaba gooftaa koo. guddaa san keessaa jecha takka baasuu hin dandeenye. Ati jecha keetiin adda baasuu dandeessaa? Maali? Dr. Zaakir Naayik jecha keetiin adda baasuu dandeessaa? Naik from his word. Can you separate doctor? If jecha keetiin adda baasuu dandeessaahi, danda'ee danda'uu baadhee garaagarummaan isaa maali? Gartee siif hin galu. Iyesuus gooftaadha. Iyesuus jechuun isa foon uffate. Iyesuus jecha rabbiiti. Innummaan sunuu gooftaadha takkaa'u rabbiidha. Matsaaf Qudduus maqaan isaa hundaa ol akka ta'e nuu himee jira. Kunis jecha rabbiiti jechuudha. Ergamtoonni cuftiinuu jecha silaa rabbii isaanii ni argatan. Museen jecha rabbii ture, Abrahaam jecha rabbii ture, Yesus jecha rabbii ture, Muhammad jecha rabbii ture. Duba rakkoon maali? Ergamtoonni cuftiinuu yeroo isaanii sanitti jecha rabbii turan. Yesus waan silaa isaaniin adda itti ta'e maali? Kitaabuma keessan keessaa jechi takka kaslaa inni afaan isaatiin an gooftaadha, na gabbaraa jee, afaan isaatiin na hordofaa jee baasuu dadhabde hin dandeessullee hin Kanaaf jirullee. deebiin qaba gooftaa koo. Erga kitaabni keenya dhufeerraa hanga silaa Iyesuus dhufe sanitti nama yookiin uumaa silaa jinniiwwan baase kan dhukkubsataa fayyise takka hin jiru. Maaliif ni beektaa? Durumarraa eegalee jannata keessatti kan seexaana fuula dura dhaabbatee takkaa'u face to face mormuu danda'u isa. Garummoo wantiileen kun ilma namaatiif jecha dhokatanii jiran. Obboleettii jee, namni takka jinniiwwan yoo baasuu danda'e gooftaa jechuu ni dandeenya? Jinniiwwan baaseef gooftaa ni jedhama. Arraba ruqyaa godhuudhaan jinniiwwan namni baasuu danda'u hedduudha. Ee, anillee godhuu ni danda'a kana. Obboleettii tiyya, arra biyyuma ati keessa jirtu Qaataar kan keessattuu ruqyaa godhuudhaan jinniiwwan warri baasu hedduudha. Kana godhuu danda'uun isaanii rabbii hin jechisiisu takkaa'u rabbii hin goosisu. Rabbii jechuu dandeenyaan isa? Kana kan argatan Iyesuus irraahi. Anummaan tunuu jinniiwwan nin baasa. Maqaa Iyesuusiin. Ahaa, atilleen gooftaa taate jechuudha gaa. No, I have been translated because of my faith in Jesus. The I Bible agree says, with you. Listen. You, Jesus. Matsaaf Qudduus keessan yoo dubbiste, Iyesuus Kiristoos kitaaba wangeelaa keessatti lubbuu Azaaraa takkaahu Azaarii bakka inni silaa itti du'e irraa yeroo kaasuuf deemu rabbii isaa kadhatee ture jaa. Iyesuus Kiristoos mujizaalee inni godhe cuftiin maqaa rabbii isaatiin, ofii isaatiin humaa takka hin Kana goone. hundaa'u siifin ibsa. Dhiifama, dhiifama, amma yeroo hin qabnu. Addaraasha qabadhuti boru kottu asumarraa nama barsiisi. Kuni sagantaa gaafii fi deebiiti. You not answer me. Naaf hin deebisne.